Anin kun doofaadha yaa gibsee tiyya bari waa'ee jaalalaa midhaan tana naan galu An serious sitti haasaa jira. Waa'ee jaalalaa sitti haasaa hin jiru. Dabbaan na dhage, waa'ee jaalalaa sitti haasaa hin jiru. Qoy gabaan Dhage takka sitti sitti hima hima. dubbiyyee. Anamma yaadni kiyyaa fi qalbiin tiyyaa fi sammuun tiyya eessa jirtee beekta? Maallaqa jaalibsaa fi mubaarak musammaa qofa jirti amma qalbiin tiyyaa. Bakka ati as gurtuun naaf walaan jiru amma gurbaan sira jira malee. Amma kanaa goonu lubbuu dhagee. Waan takkaan sitti hima. Hanganaa jechuun sitti aaree jira. Bakka sitti himeera bakka jechuun. Amma Namni lubbiyyee tokko. lubbiyyee na dhagahaa guutakka. Lubbiyyee guutakka na dhagahaa amma. Akkanaa goonu ayyaa. Bilbila kan keenaa ergi. Bilbila ni qabdaati. Bilbila ni qabdaa jechuun maal jechuu dabbaan? Lakkoofsa bilbilaa ni qabdaa bitattee. Ee, bitadde. Mee natti himi, ni qabadha ammoo asirra. Lakkoofsa kiyya baay'oo jala jira. Ah? Baay'oo jala jira lakkoofsa kiyya. Uummata akka walii wal argitu akka tuturiyya. Uummata akka maal? Lakkoofsaan kee natti himi, afaan irraa hin qabadha. Ni qabdaa? Lakkoofsa kiyya yoon siime amma namni hedduun qabatee na jinqaa keessaanii si erga. Haa qabatanii haa maala. Ati online fashioniidhaa mi haa qabatanii haa lakkoofsa kan kee namni. Okay, maal akka ta'e waan biraa osoo biloogii godha 05. Mee commentiin naa qabaa please, jawaaleen bira hin jiru. Maal irratti hin qabadda? Muudiin qabatee yoo qabachuu si fenne siraan isaanii. Wallaahi mudii fi miti. Natti himi ayyaatti. Sammuutti hin qabadha natti himi. 05 gootee. 05. 05 23 28 47 17. Qabattee? Akkuma lakkoofsa natti himtetti nama mootii waan hin ta'eef gahu. Ani muudii natti hin qabattu, haa dabbaan sitti haa tolu. Maaltu mudiidha? Kanaa mudiidha? Inni asitti maan jira 05 23. 23. 05 23 28. Ayya. 47 17. Okay. WhatsAppiin qabdu moo himuun qabdu? WhatsAppis imos botumis. Lakkoofsa duuba eekaa 05 jeeqa warrumaan dhageen. Suudii jirtaati. Laal kunoo namni ammarraa na dawwalu jira laa. Wallaahi. Warra Dubaay nagara jiraasa? Yaa osoo rabbi buusee hoo meeqa yaa buutu? Dhageettaa? Ah. Jechuu namni duruu qabatee lakkoofsa narra bilbilaa jira, ati jechuu ani kabaja keetiif waa hunda keetiif jecha waan si kabaje waan si jecha waa meeqa dhabuuf sitti himnaan dammoo ati lakkoofsa kiyya sirra naa hinsistee jecha mudiin akka qabattee mi dabbaar sitti haa ta'u. Yeroo hunda waan si jecha waa meeqa dhabee beekta. Ana an si jecha waa meeqa dhabee ni beekta garooti. Mee Mubarak Musammaatti shorga dhawa jaalibsaa afaan isiiran. Irraa dheessee mucayyoodha. Itti taphatte tuni. Dhimma Mubarak kan guyyaa kana haasaa oolle. Mubarak maallaqa nyaatee. Girrisaan takka garuu maalumaa kanatti isin goossa isin. Isaa rabbiin faarsee bulaa isin godhe isin faarsee bulaa jira. Mubaarak Musammaa maleeykaadha moo rasuula rabbiiti moo? Ha? Mubaarak Musammaa rasuula seetan moo rabbi seetan moo? What is Mubaarak? Maali Mubaarak Musammaa? Mubaarak kanaan nama na caalaatti laphee jira miidiyaa kanarra bushtii wal geessi. Rasuula Mubaarak. Konkaa mataa molaataa kana. Fu. Rasuula Mubarak. Mubarak Rasuula. Nyaataniif. Mubarak Rasuula Mubarak. Min ayinat no. Kottaa himadhaa namni maallaqa Mubarak irraa qabdan. Dhalaa warra shawaa faan kottaa ol sana agasti takka takka barreessaa. Barreessaa takka takka warra Mubarak irraa maallaqa qabdan. Share godhaa Mubarakitti. Koo share itti godhaa. TikTokiin bakka share itti godhan ni qabu isaa. Kottu jira amma. Wallaahi billaahi asitti irra deema jitee isin duratti. Ani har'aas borus jaalibsaa wajjin jira. Maallaqa jaalibsaa nyaatee Mubarak wallaahi laazim firmaa wajjin qabnaaf inni. Adeellam. Takka takka barreessaa. Share itti godhi jaalibsaa fi Mubarakitti maami. Itti naa godhaa Mubarakitti share. Naa godhaa. Hayi. Itti godhaa share itti godhaa. Ka Ka gaafachaa dhiisa gandaa inni dhiisu wallahi. Ka gaafachaa jirru waan namaati. Ka gaafachaa jirru maallaqa. Mubaarak koottuu deebisii haasoo gabaabaadha. Haasoo gabaabaadha. Isin gala moo isin hin galu? Mubaarak kanatti deebista waan namaa. Kanatti. Si galee? Ani Mubaarak nin tuqe? Ha? Hin tuqne ara. Maqaa isaan qabne ara hanga ammatti. Ani amma jaalibsaan haqa qabaate Mubaarak haqa qabaate abbaa haqa Maal qabu jette haa amma baru. gabbaarati? Arafaat eenyu si galche? Maal jecha? Agandaa keessaan jira bara lubbuu maal ta'e fennee jirra bara. Yallaa ishi. Dhagayetti immoo waan gootu sitti hima. Lakkoofsa kiyya siifin kana qabadhu. Lokkoo isa kan kiyya qabatanii nama meeqa mana irra dawwachuu danda'a daktiin maal jechuu? Ani siyyee himee. Tayyib mee okay mee kam naa ta'e hangeetti okay mee kam haa ta'u yanatti. Ayya maaliin godha amma? Dhiisichi nama meeqa amma kun osoo gastii keessa jiru narra bilbilu jiran harkaa ittaami. Itti haa dabalanii Oromoon si nyaattu Oromoon obbo Yangeetti kam si gooti wayi? Maal rakkoo Ani hin qabdu si fadhu dabala? ani mana firarra diin heddummaadha okay ana dubbii meeqa qabaa? Wallaahi laazim. Yaa akhi adawwiin tee waa takka sin gootu adawwiin hin jirtu ati kunoo biyya seera qabdu keessa jirta seeraan jirta namni salaam alaikum si jechuu danda'u hin jiru. Aara Si galee? sanii miti. Amma namni amma alagaa waa sin godhu hin beektaa akkasitti sila. Firri kee kaasuu godhus hin jiru lubbuu achi keessa. No. Assalamu alaikum. Khalaas amma sitti haa tolu. Waalaikum salaam warahmatullah. Miyyo, Wayyee ooman. Ijee bal dhageessu? Akkam jirta? Anis rakkina irraa qabda? Way. Yaa. Oomanii. Wayyee, na jalaan dubbattu? Dubbachaa jira bar sagaleen kiyya hin jiru. Fayyaa fayyaa. Ni jira Badde sagaleen haa. kan kee. Khalid akkam jirtu nagaa? Gandummaa dhiiftee bakka qaayoo dhaabbatte kottu ol seen. Mee Mubaarak Bashir Dabbaan? godha amman tana dubbii Arafaat laaftu amma dubbii Arafaat laaftu mallaa lamee rakkoon qabuti oomanii dhiisin irraa Arafaat haa taphattu. Dhiise dhiise haa taphattu. Miidiyaa irraa waa tokko miila xiqqeessi hin bareedu kanaaf. Yaa nuti dhimma fardii jirra rakkoon qabu isin. Ahaa, Amma an fardii Mubaarak miti maal akka. ta'e? Ati fardiidha. Maallaqa Maal jechuun? Dubbii jaalibsaa fi tamuu Mubaarak san jirra galgala kana guutuu mataa nu Okay, dhukkubee bakka osoo dubbii dandeetti fufiitii dammoo yoo ati na dubbisi. Okay, rakkoon qabu. Maallaqni kuni Ah, irraa qaba. Wayya. مدير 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 طفي شوية طفي هاي دقيقة صوت زيادة هذا طفي شوية ايه okay. Amaara. Akka nagaa dhufte. Mee qoy jaalibsaadhaa fi wanta fayyadu jirra bara amma jaalibsaa fi Mubaarak fa'a Suufi moo sabboonaa fooniin fa'a. kafala jee Mubaarak. Ah, Jabari, salam alaikum. Maate Khalid. Salam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi nagaa. Jirta? Wallah jirra kamati. Waraanni lamman yoo akkam ta'e wal hin lolu, yoo wal lolellee wal qajeelcha malee wal waa wal hin godhu. Ati waraanaa miti bar. An amma jaarsaa bar. No. Amma osoo hin taane duraan waraana Mubaarak number oneiin kan kilaasii of harkaa qabu sii ture bar. Duraan. Ammallee waraana Mubaarak bar. Khalid. Ah. An ammallee waraana Mubaarak bar. Qawwee Mubaarak takkaa eegadeen beeku waraan. Garuu waan ta'e wayii dabbaan mana Mubaarakitti ilaali namni haasa'uu hin danda'u, waa dubbachuu hin danda'u, rakkoo guddaa qaba Mubaarak. Haasa'e amma manni kun mana keetiin gabeeti haasa'e rakkoon qabu. Garuu amma asitti haasofna laali. Dhufeellee haa dhaga'u, mana isaatti yeroo namni haasa'uudha jedhee. Afaan nama qaba. An silallee wanta dubbachuu barbaade maal ni beekta? Woma isa fayyadu woma yookiin immoo yaani kan keellaallee kaasee jalqaba maaliif akkana goone jedhee gaaffii gaafachuu malee waan biraa ta'e. Ayyee. Sabboona. Sagalee wayii sirra jira. Hazzaa maal jechuu barbaadeeti amma fakkeenyaaf dabbaan hiriyaa kiyya miti yoo namni tokko dhufee waan tokko natti himate sanuu jala lamman dhiisi. Dabbaaniin miidiyaa irratti nama wajjin qeequun duratti dawwaltee dabbaan maal waan akkanaa kana namni si himataara keessaa fidna maal jetteedha gaafiin kiyya yeroo sana gaafachuu barbaade. Inni garuu afaan na qabe. As gaafachuu barbaade akka jedhee. Maaltu teelaa sitti nama argate? Sabboona welcome nagaa. Welcome, welcome jenne itti fufa, itti fufa. Dhufnee jirra, dhufnee jirra. Laa ilaaha illallah. Suuraa Mubaarak dabbal taa'urra guddoodha. Kaalid suuraan isaa guddoodha. Gurgurbaan ni gabbate. Maallaqa kana gabbate. Kaalid dhaggeeffadhu. Jalqaba irra maaltu teessi fakkaata? Bilbiltanii Mubaarak gaafattanii haati gattu.